bifa kanaan bifa miidhagaa hubachuun gaariidha. Nuti kanaan furmaata argamsiisnaa miti. Rakkoo ummanni keenya keessa jiru karaa kanaan ibsinaadha. Qaamni dhimmi ilaallatu yoo dhuguma namummaan isatti dhagahame, yoo dhuguma biyya bulchaa jiraate, yoo dhuguma biyyaaf kan quuqamu ta'e, yoo dhuguma biyya kanan ceesise kan jedhu ta'e, yoo dhuguma biyya kana walqixxummaadhaan ilaala kan jedhu ta'e, ummanni kun maal ta'eeti kiisa zubaalaa kana uffate? Rakkoon ummata kanaa maali? Dhuguma ummanni kun maneedhaa kana keessatti miidhamaa jira jedhee yoo kan sammuu qabaatu ta'e gabbeetu rakkoo ummata kanaatiif furmaata kennuu danda'a. Yoo ummata kanaaf furmaata kennuu hin dandeenye garuu namni kun akka inni ummataaf hin quuqamne, akka inni ummataaf abbummaa hin qabaanne, akka inni ummata kana fixuudhaaf kaayyeeffate irraa hubachuu dandeenya jechuudha. Nutis waan kana gaafa qindeeffamee ummanni keenya kiisa zubaalaatiin gadi ba'u, ummanni addunyaarra jiru bakka jirutti hundinuu rakkoo kana ibsuudhaaf tokkummaadhaan ka'e akka kanatti qindeessuunsaa dhugaa rabbii galata guddaa qabdanii ulfaadhaa galatoomaa. Silaa maneedhaa keessaa nu baastanii miti, silaa rakkoo biraa keessaa nu baastanii miti. Rakkoo ummata kanaa nuuf agarsiisaa. Qaamni dhimmi ilaallatu argu, qaamni kaleessa biyyi galaa jira, ummanni galaa jira jedhee sa'aatii 24 miidiyaa bisingaa fi miidiyaa boqqolloo irratti halkaniif guyyaa gabaasa kijibaa gabaasaa bulu nuufa hubatu, nuufa argu. Ummanni kun ammallee rakkoo keessa jira jenneetu bifa kanaan qindeeffamee jira. Ulfaadhaa galatoomaa. Oromoon idil addunyaa irratti argamtan waan dandeessan hojjettaniittu. Kan miidiyaa Afrikaa qabdan ol baatanii yaa jirtu, kan miidiyaatti ol ba'uu hin dandeenye rakkoo isaanii kana huccuu kana uffattanii sheekaa hanga qeesaatti, qeesaa hanga dargaggootti, dargaggeessaa hanga artistiitti hundi keessanuu wanni isin gootan kun dhugaa dubbachuuf waan bareedaadha. Nutis waan kanaan furmaata argamsiisnaa miti. Ammas irra deebi'ee waan kanaan mootummaa dhageessisna, rakkoo ummata kanaa ummata hubachiisna. Ummanni keenya bifa kana keessa jira jennee mootummaan akka argu goonee jirra. Guyyaa tokkotti sooshaal miidiyaan akka jirutti rakkoon ummata kanaa akka hubatamuudhaaf wanni inni godhe duula bareedaadha. Duula Oromoo yeroo kamii godhee hin beeknetu godhame jechuudha. Feesbuukiin guyyaa lamaaf kiisha zubaalaa gaafa ta'u, kiisha zubaalaa kana namni maaliif uffatee, namni fayyaadha moo nagaa miti, rakkoo maalii ibsaa jira, maal rakkateeti jedhee tarii mootummaa yoo waan kana xiyyeeffannootti kenne furmaata argamsiisuu danda'a. Yoo dide isaaf seenaadha jechuudha. Kun seenaa bara baraan godaannisa seeraa ummanni keenya biyya kana keessatti miidhamaa jiru, godaannisa seenaa yoomillee nama keessaan baane akka ta'e isin himuun barbaada. Egaa ustaazonni keenya ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaallee waan danda'anuun fakkeenyaaf laayib ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa tokko kaleessa dhaggeeffadheen ture. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa dubbii tarkabate waan jedhee dubbatu dhabe. Takka Jamaal Aliyyiitti dabarsa, takka ustaaz Sufiyaanitti dabarsa. Waan jedhee ummata kana ittiin ibsu dhabe olumaa gadi dadarbatamee akka nama maraatee godhataa jira jechuudha. Raayyaan biyyaa jechuudha, raayyaan ittisa keenyaa jechuudha, raayyaan jaalalaa jechuudha, raayyaan tokkummaa, raayyaan ummataaf quuqama qabu kun waan ittiin ummata kana ibsu dhabe, ummata kanaaf karaa furmaatatti argimsiisu dhabe. Akkaataa inni keessa jiru wallaahi akka waan ana ta'in kaleessa imimmaan tun harca'e jechuudha. Maaliif ummata ofiitiif bifa kanaan quuqamuun, ummata ofiitiif bifa kanaan dhaabbachuun yoomillee nama gammachiisaa jechuudha. Gara biraatiin namoonni karaa siyaasa adda addaatti maxxanfattanii lubbuu ijoollee keessanitti qoostan, waan kanarratti hirmaachuu dhiistan seenaan isin gaafataa jechuudha. Biyya kana keessatti ati Oromoodha, ati Amaaraa, ati TPLFidha, ati Wayyaaneedha, ati Abaawoodha, ati Maaloodhaadhaan namni hidhamaa jiru. Biyyummaadhaan hidhamaa jira, sabummaadhaan hidhamaa jiru, saba hundaan miidhamaa jira. Kun dhimma lubbuun jiraachuu dhabuu obboleewwan keenyaatiif sagalee ta'aa jirra malee nuti dhimma siyaasaa tokko as keessaa hin qabnu. Ammas yeroo gaaffii gaafannu mootummaa baraan jirru. Mootummaa maaltu si hanqate? Maal si gargaaru? Maaliin si bira dhaabbannu? Maaliin si waliin dhaabbannee ummata kana nuuf galchite jennee gaaffii keenya mootummaaf dhiyeessaa jirra malee nuti waan rakkoo biraa mootummaarraa hin qabnu, rakkoo biraa keessa gallee hin jirru jechuudha. Ummanni biyya kanatti hidhamee jiru Tigireedha, Amaara, Oromoodha, sabaaf sablammii, Silxee, Guraagee, sabaaf sablammiin biyya kanatti hidhamee maqaa Itoophiyummaatiin ol qabnee muudhaaf illee amma nama sodaachisa jechuudha. Akka waan sagaleen keenya bakkee ba'u akka siyaasaatti sodaanna jechuudha biyya kanatti. Itoophiyaa jechuudhaaf gadi qabannee of dhoksineeti kan maqaa biyya keenyaa waammannu biyya kana keessatti. Kanaaf wanjala taanee jirra, yakkamaa taanee jirra. Yakki keenya maali? Waraqaa eenyummaa dhabuudha, mootummaa dhabuudha, abbummaa dhabuudha, ambaasii dhabuudha, nama nuuf yaadu dhabuudha. Biyya kana keessatti Baangaalee yoo qabamte guyyaa lamatu hidhamte eenyummaan si gaafatame gaafa guyyaa 3 biyya baasii jirti. Paakistaanii yoo qabame ambaasiin isaatti birmatee rakkoo isaa ilaalee guyyaa lamatti gara biyya isaa jira. Keenyoo bar xuraawaa taanee akkuma kiisha zubaalaatiin mana hidhaa kana keessa taa'aa jirru kanatti bakkeettillee akka zubaalaatti ilaalamna jechuudha. Namni nu tuffachiise mootummaa keenya. Mootummaa keenyatu nu tuffachiise.
mootummaa yeroo ammaa kanatti nu tuffachiise waan dhugaati kun maaliif yeroo mallas jiru fakkeenyaaf mallas bareedaadhaa miti mallas waan ajateen hedduu qaba gara siyaasaatiin waan badaa hedduu qaba garammoo lammiilee baqattootaatiif waan tolche hedduu qaba jechuudha fakkeenyaaf mallas baraangoosaa keessatti maal jedhe nama koo tokko yoo ajjeeste lammii kee 10 sirraan fudhu beenyaa jedhee bar nama koo tokkitti yoo ajjeeste beenyaa nama keetii 10 hin fudhuu jedhe lammiin koo nagaadhaan dhufe nagaadhaan naaf galuu qabaa jedhe namni kiyya kiisaan bayetu shaanxaadhaan galaa jiraa jedhe maali biyya kana keessa ta'ee kan mallasiin caala oromoon salphisaa ture hin jiru kan qabsoo mallasiin caala qabsoosaa gadadaa ture hin jiru kan qabsoo mallasiin caala cunqursaa dhiibbaa irratti godhaa ture hin jiru manni biyya kana garuu gaafa galchu Tigree koo kottuu gali Amaaraati kottuu gali ati namni nagaan kottuu gali inni kaan asitti dhumu jedhee guyyaa tokko hin beeku akka lammiitti akka ummataatti akka biyyummaatti nu cina dhaabbataa ture jechuudha har'a garuu maqaa siyaasaatiin maqaa adda addaatiin galanii biyya rabbashu galanii biyya shororkeessu galanii maal kana godhuudhaaf ummata nagaa ummata biyya jijjiiruuf of jijjiiruu jedhe ummata diinagdee biyyaa guddisuu keessatti shoora guddaa godhate maniidhaa biyya kanaa keessatti akka miidhamaa jiru waliin argaa jirra akka fayyisaan leellisaa wal qaxxaamursee rakkoo Oromootti ibseen kiishini Zubaalaa kun isa injifatee jira jechuudha addunyaan argee jira sheekni argee jira qote bulaan argee jira hojjetaan mootummaa argee jira furmaata argamsiisuu kan danda'u mootummaadha mootummaan hin argamsiisnu yoo jedhe rakkoon mootummaan kun ummata kana fixuuf karoorfate nu agarsiisee jira yoo nu dhagaye immoo rakkoo ummata kanaa gisee gabaabaa keessatti torban lamaasitti akka furuu danda'u abdiidhaan gurratti qabnee eeggannaa jechuudha ammas mootummaa keenya baaraan jirru yoo humni diinagdee si hanqate yoo rakkina qabaatte si cina dhaabbanna si gargaarranna maaliin si gargaarru diinagdeedhaan si gargaarru jenne maaltu akka si rakkise nutti mii jedhaa jirra mootummaadhaan abbayitii waan si rakkise nutti mii nuti isii waliin dhaabbannaa jennee mootummaa keenyaaf kadhaa geggeessaa jirra yaa obboleewwan kiyya mana tokko keessatti abbaadha maatii tokkoof hoggansii abbaadha biyya tokkoof hoggansii mootummaadha waan mootummaan murteesseen olitti namni fedhe waan kana hojiirra oolchuu hin danda'u garuu ilmaan Oromoo bakka jirtanutti sagalee ummata kanaa ta'uudhaaf duula ummanni kun itti jiru jajjabeessuu cina dhaabbachuu qabdanii dhaamsan isinii dhaamuu barbaada inni dhumaa maaliin jechuu barbaada miidiyaa Oromootiif jalqaba OBN ijoolleen keenya biyya kana keessa teessee ree arabaa eegdee abbaatti gibirii kaffallaan gibirii abbaa isaatiin irraa guurtanii ittiin hojjetaa jirtu qamadii sangaa tokko hin caalle keessa dhaabbattanii kaameraa 20 kaastanii qamadiin akkanatti tolee jira oomishaaf oomishtummaan biyya keenyaa kana ta'ee jira wanni kun gonan kan dhodhamee jira maal ta'e jettanii galgala hojjettoota 600 qaba OBN mataa isaatiif hojjettoonni kun hundi waan gabareerraa qote bulaarraa guurameen ittiin jiraataa jira jechuudha qamadii sangaa tokko keessa dhaabbatee kaameraa 20 suuraa kaasee galgala isa gabaasaa bula mee lubbuun ilmaan Oromoo biyya kana keessatti miidhamaa jirtu lubbuun sabaaf sablammii biyya kana keessatti miidhamaa jirtu maaliif isin hin mararre maaliif namummaan isinitti hin dhagaamne maaliif waan kanarraan gabaastan kun dhimma siyaasaa miti bar mootummaan diinagdeetti sanqatee mootummaan lola keessa jira mootummaan rakkoo keessa jira kanaaf ummanni idil addunyaa mootummaa cina dhaabbatee ummata kana rakkoo keessaa baasuu qaba jettanii yoo gabaastan hayyee OBN keenya galatoomaa isin cina dhaabbannaa nuti isin gargaarra jennee isinii birmachuu dandeenya lammaffaa BBC afaan Oromoo harreen arsiitti qalamaa jira oomisha harreetu baname lubbuu harreetiif sagalee ta'aa jirtan mee lubbuu ilma namaatiif ta'uudhaaf maaltu sin rakkise ilma namaa moo lubbuu harree caala lubbuu ilma namaa moo lubbuu harree caala waa'ee harree yeroo gabaastan waa'een dhala keessanii maaliif hin gabaasneen isiniin jechuu barbaada dhaamsa koo kana akka nu dhageessan abdiin qaba inni sadaffaan miidiyaa ummeenni miidiyaa haqaa osoo hin taane miidiyaa raqaa kan raqa bu'ee kijibaan ummata keenya burjaajessu kan ummata keenya yeroo hunda istiraatejii qabsoo Oromoo balleessu yeroo ammaa ummata keenyatti garaaf dugda ta'ee dhaabbataa jiru OBN isiinin jedhaa dhaga'i akkana dafqinee ree arabaa eegneetu tokko lama jennee riyaala sitti kennaa turre addunyaa irratti akkati dhagaamtu akkati miidiyaa dorgomaa taatu akkati miidiyaa sabaa taatu akkati miidiyaa ummataa taatu kan nu si godhe nuti ijoollee biyya arabaati har'a garuu waa'ee keenya dhiistee olola kijiba adda addaa gabaasuudhaan rakkoo akka Jawaar Maamman mana hidhaa keessatti rakkatu kan godhu si'ii jechuudha OBN mataa keetii guyyaa guyyaatti sagantaa qabattee rakkoo lammiilee keetii kana waan namni tokko si mormuu hin dandeenye dhugaa ummata keetii alkanii guyyaa yoo gabaaste maaltu si hanqate
raqa buutee reefqi achitti du'ee kijibaa fi photoshoppiidhaan miidiyaa balleessuu dhiiftee miidiyaa nuti akkana dafqinee miidiyaa qaagoonee viiyuusaallee miliyoona tokkoo lakka uummanni ilaalu miidiyaa dorgomaa OMN yeroo ammaa peejiinsaa 900 OMN garuu miliyoonaa ol akka inni ta'u kan godhe ijoollee biyya Arabaati akkana dafqinee sitti kennine beeki. Har'a ati olola adda addaa gabaastu dhimmi lammii keetii halkaniif guyyaa maaliif hin hojjenne eessa jirta OMN siinin jedha si hundaa olitti si arrabsuu danda'a si jedhe inni kaan mootummaa tarii gabareerraa miidiyaa guureeti OBN bane nuti immoo akkana dafqinee sitti kennine barra. Rakkoo uummanni biyya Arabaa keessa jiru kana maaltu gabaasuudhaaf afaan si qabe yaa OMN ofii keetii miti feesbuuka dhuunfaa keetii miti kan sitti maa jiru miidiyaa ofii jennee itti dadhabnee itti arrabsamnee itti taamnee sadarkaa kanaan geenye miidiyaa dorgomaa addunyaa dhiisi Afrikaa guutuu irratti akka inni dorgomu addunyaa irratti akka inni dorgomu OMN miidiyaa dhugaa akka inni ta'u kan godhe ijoollee biyya Arabaati. Har'a rakkoon obboleewwan keetii dhiisteetiyyuu TPLF raayyaa geera TPLF achiin bayra TPLF walloo geera TPLF keetiin udduunoo dhaabatte nuti dantaa sirraan qabnu jechuudha. Arraba yoo barbaadde likki keessa galchinaa jechuudha. Itti dadhabnee banne malee waan ati Facebook mataa keetii daataa keetiin banattee miti daataa ummataati. Daataan ummataa immoo akkana jennee yeroo bannu akkana jennee si gaafannaa jechuudha. Injifannoo TPLF rakkoo ummata keetiitiif dhaabbattuu dhageenye ganama galgala VOA afaan Oromoo yeroo jedhe namni sa'aatii 2 walakkaa yeroo ga'e biyya keenyatti ijoolleen akkan dubbanne nu godhu jechuudha abbooleen keenya. VOA'tu dhufee miidiyaa qaatu dhufee rakkoo ummataa himuudhaaf dhufee walakkaa sa'aatii qofaa dhaggeeffadhaa jedhee kan namni gurratti qabee dhaggeeffatu VOA afaan Oromoo ganamaa kaastee hanga wanaatti nu tajaajilte akka nu qaqqabdu ergaa keenya asumaan si dhaamuu barbaannaa. Nu qaqqabii nu birmadhu akkuma ganama qabsoo Oromootiif dhaabbachaa turte akkuma abbooleen keenya ganama kaasanii si jaallataa turan si jaallanna yeroo VOA afaan Oromoo sa'aatii 2 walakkaa yeroo ga'e dur namni hin dubbatina VOA'tu dhufe dhaggeeffadhaa haqa himuu dhufe dhaggeeffadhaa rakkoo ummataa himuu dhufe dhaggeeffadhaa oduu ijoo nuu fidee dhufe dhaggeeffadhaa jedhee dur abbooleen keenya nuuf dhaamaa ture VOA si galateeffanna amma sagalee nuuf ta'e miidiyaa raqaa OMN illee isin miidiyaa raqaa jechuudha kan reefqa namaa funaanee guyyaatti gabaastan deemaatii rakkoo lammiilee keessanii gabaasaa isiniin jennaa jechuudha. Likki isinitti himna isin miidiyaa raqaati OBN gadi isin yeroo ammaatti ilaa akkanatti isin gannee jirra jechuudha. Isin OBN gadi isin miidiyaa namaaf quuqama osoo taatanii awwaan tokko dhagee dubbataa jira tokkummaan maal ta'e namarra ijoolleen biyya Arabaa shaneedhaa shiftaadhaa mootummaa jigsuudhaaf TPLF waliin dhaabbatti kanaaf gabaasuu didee jedhama. Uummanni miskiinni uummanni biyya ofii jijjiiruudhaaf uummanni biyya isaatiif dhaabbatu akkanatti sagaleensaa gara lamatti ukkaanfamee gatamee dhaabataa jechuudha. Kanaaf yaa miidiyoolee keenya waan kana gabaasaa lubbuun ilma namaa si nama raru isiniin jedha an yeroo dheeraan qabu ulfaadhaa galatoomaa miira ariitiin dhufee miiratu natti dhagaama garuu ummata kootiif galata galchuu barbaada. Artistoota keenya Jaafar Yusufii kaasee Hawwii Tazarraatii kaasee jalqaba irratti warri kiisha uffatanii gammadaa olaanaatti kaasee biyya keessaa jechuudha sadarkaan keessan osoo ol guddatu amma qici warri mootummaa jala waa bu'attu akka waan mootummaa jala waa bu'achuun mootummaa irratti namni dhiibbaa godhu rakkoo lammiilee kana ibsuudhaaf of qaanfatti jechuudha. Bakkuma jirtutti garuu artistoonni gurguddaan warri kabajaa qaban warri gurguddaan kiisha kana uffataniitu rakkoo ummata keenyaatti ibsaa jiru jechuudha. Galata guddaan isiniif qaban onneerraan isin galateeffadha akka waan ummata kana galchitaniitti rakkoo ummata keessanii kanaaf sagalee taataniitu beekaa ummata keessan kana tajaajila gootanii jirtanii ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedha. Qeerroon keenya biyya hunda keessa teessanii kiisha kana uffattanii rakkoo ummata keessaniitti ibsitan kun wallahi sadarkaan keessan sadarkaa guddaadha. Amma nu galchuudhaaf hin dandeessan garuu rakkoo lammiilee keessanii waan keessa keessan jiru ummatatti mootummaatti ibsitanii jirtanii. Kutaa lammaffaan waan ta'uu qabu irratti mari'annee qeerroon akkuma hojjenne kanatti ni hojjanna. Kutaa lammaffaa irratti yoo rabbi jedhe ummata keenya biyya keenyaan kakaasna karaa nagaadhaan mootummaa keenya gaaffii haqaa gaaffii lamummaa gaaffii lubbuu namummaatiif akka nuuf gaafatuuf waan dandeenyen goonaa. Ulfaadhaa galatoomaa ummanni sammuu doomaa ummanni waasinitti hin dhagaamne mee utuun achi galee utuu ana ta'e maaltu natti dhagaama mee gaafan iddoo tokko rafaa bulee yoon ka'ee qilleensa fudhatin akkamna dhukkuba gisimiin kun maaltu natti dhagaama jettanii yaaduun barbaachisaadha. An dhimma siyaasaa tokko of keessaa hin qabu an kan neeyyisiisaa jiru dhimma lubbuu namummaati.
dhimma ilma namaati. Dhimma ummata miidhamaa jiru kanaati. Ummanni rabbiin doomaa akkanumaan sammuun isaa kun beeytee waan namni sitti himu kana yoo gurra qalbii qabaatte ni hubatta jechuudha rakkoo ummataa kana. Garuu yoo gurra doomaa qabaatte gurri kee qaawuma akkuma qaawwee jiru kanaan asiin gad harcaasate waa sittiin galu jechuudha. Ati qilleensi kun guyyaa guyyaatti jijjiirama. Sa'aatii daqiiqaatti jijjiirama. Dubbii namni sitti himu kun sitti galuu hin danda'u. Garuu nama hubatu yoo ta'e rakkoo ummata keenyaa kana waan inni keessa jiru hubachuu ni dandeessan jedhaa. Ulfaadhaa galatoomaa isinin jaalladhaa. Miiraariitiin yoo waa balleesse noof kolchaa. Ammas ummata keenyaaf sagalee ta'a. Jabaadhaa. Miira ummanni keenya keessa jiru, rakkoo ummanni keenya keessa jiru bifa dandeessaniin ibsaan isiniin jechuu barbaada. Aan gara kiyyaan waan naa danda'ameen hundaan irraan dubbadhaa. Isinis waan isinii danda'ame hundaan irraa dubbadhaa. Abbummaa irratti fudhaa. Utuu ana ta'een maaliin isinitti dhagaamu isinin jaalladhaa, isinin galateeffadhaa. Miidiyaalee Oromoo immoo likkii walitti muuf deemna. Gabbaatee sagantaa qabattee ummata kanaaf sagaleen taatu taanaan akkaataa ummanni guyyaa guyyaatti si xireeffatu gochuudhaaf nuti si jala jirraa jechuudha. Gabbaatee ummata keetiif sagalee taata taanaan akkaataa ummanni sadarkaa kee ol fuudhu nuti si waliin jirraa jechuudha. Si gargaarra. Rakkoo ummata keetiif sisiin jenna. Rakkoo biraas irraa qabaannee miti. Miidiyaa Afrikaa qabdu kun miidiyaa dhuunfaa keetii feesbuuka mataa keetii miti. Miidiyaa ummataati. Miidiyaa ummanni itti dadhabee waan qabutti harcaasee ummataaf dhaabbate malee utuu feesbuuka kee ta'e nama feesbuuka keetiin maan dubbatti ni jennee nama qeeqaan jirru. Miidiyaa Oromooti. Maqaa Oromoo waammatee deema. OMN miidiyaa Oromooti waan ta'eef OBN miidiyaa Oromooti waan ta'eef